أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة المائدة آية صدمي تربة الرجرة. يقول الله تبارك وتعالى: يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. يريدون أن يخرجوا، يريدون جتان فدان مال فدان جنان أن يخرجوا بيود فدان من النار إبدر بيود فدان warroonni jahannam keeysa jiru bilbila kana keessa bayuu fedhan, garuu haa fedhan malee, haa hawwan malee, wamaa hum waa isaan hin taane, bikaarijiina bayoon taane, minhaa ibiddarraa bayoon taane, hin bayan jechu. Ka maaliif galche, maaliif baasaree? Khaaliqni azza wajalla isaantu duniyaa tana keeysatti seera Rabbii dide, kanaafuu teeysoon isaanii jahannama. Wamaa hum waa isaan hin taane, bikaarijiina bayoo, minhaa jahannam sanirraa bayoo hin taane, walahum isaanii taadha, cadaabun qixaaxni isaanii taadha, muqiimun turaa ka ta'e, muqiimun daa'imun thaabitun turaa ka ta'e jechuudha. Laa yanqaxicu walaa yantaqilu abada, taaratan bilbardi wataaratan bilxarri wataaratan bigayrihima. Yeroo garii ibiddaan cazaabaa, yeroo garii qabbanaan azaabaa, waan ufii fedheen Rabbiin isaan cazaba jechu. نعوذ بالله من عذاب النار. والسارقة والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. والسارق هتتشافي والسارقة هتتي جرى لمينو، فاقطعوا مرا، أيديهما هركوان إسان لميني مرادا. Eeysatti muran jennaan, shanacha irraa muran, shanacha kana irraa murani, harka tokko irraa murani. Yoo ammallee hannatti deebise deebisaniituma murani. Duuba muriinsi kun osoo addunyaan itti dalagatte sila adaba ajaa'ibaati. Qixni keeysatti muran ammoo waan rubcuu diinaara yoo inni caale, laa yakuunu illaa fi sariqati rubci, nacam, rubuu diinaaraa yoo ta'e malee waan achi gadii keeysatti muran jechu. يقطع يد السارق في ربع دينار فصاعدا. دينار كان بك أفريق أودني وان بك تكا يوغه ونني هتكون سن كيست مرما جچو. دوبا waan gartee achi gadii keessatti muramu adabuun ni danda'ama, garafuun, tumuun, hanga langaa 10 fa. Duniyaan osoo muriinsa kanatti dalagatte silaa nagaya taate. Ufii nagaa feena jette, ufii karaa nageenya ittiin dhufuun beeytu. Duniyaan tun, mootoleen biyya qabate tun nagaa feena jetti, ufii nageenyuma sanuu jara fa'a balleessa. Duuba yoo silaa akka shari'aan jette kanatti harka muran, nama harki isaa dooluu yookaan harki isaa muramaadha, fagoo sanitti yoo achi ilaaltee agarte, meeshaa kee walii qabattaami, kararraa yeroo siixaami, hattuu ta'uu beekta jechuudha. Innummaanuu akka argetti bikka arge deemuu hin danda'u, ni sodaata. Hanna sanirraallee ni dhoowwama. Nima hate yoo jedhee hin mijaa'uufi. Ka harki muraa kun yoo asin inni achi qaceele namni jala lallaala. Namni waan kanatti silaa hin dhiyaatu jechuudha. Ajjeechaa lubbuutirra, akka Keeniyaan goommaa fatti gootee gubdu kanarra yookaan ajjeestu kanarra, akka Itoophiyaan xiqqooma qabdee hitee gannama dhiiftu kanarra. Itoophiyaan bar namni ka mangistii je'anii qabdeen fidduu siin je'an. Mee hattuun tunfaan sirra jabdu, halkanii guyyaa gartee wanti dhagaamuu habbuuti, qaamni si ispoortii si ka ofirraa callisee taa'u kana achi si darbee ofirraa sima kana hatuu danda'a. Zaatuma keetu yoo fedhe, yoo fedhan zaatuma namaa ta'anii ni hataniimi. Warri Keeniyaa kun fa bar nammee qasumaan ka karaa madaaree kana gabbee kararra akkana jiru achumaa ol baatee fudhattee gadi hin dabarti, fudhatteetuma gadi hin dabarti. Yoo zamana kanaaf hin beeku ani. Duuba sima sanuu ni hatti, zaatuma keetu hattuun ni hatti. Warra kana qabaa fidaa jetti duuba. Namni ka mootummaati dha'uun qabdanii qabdanii fiduu qabdanii siin jaa. Mujinga saanaa jaa warri biyyanaa. Warra kanaa kun maali? Mujingaadha warra kanaa kun. Akkamitti hattuu qabanii fidan? Maal jechuudha? Wal fixaa jechuun bara akka kana akka kana jechuun wal fixaa jechuudha. Eessaa qabdee fiduu dandeessa? Humna tamiin fidda? Humna tamiin qabda? Namni hatan kun hundi kanamarraa kanamarra laafaati. Namni nama hatu kun hundi kanamarra laafaati. Duuba wal nama ficcisiisu. Wal nama ficcisiisu. Shari'aan harka irraa muraa jette. Nageenyi biyyaa bu'uu yoo barbaade hawaasni tokko hatticha isaanii harka irraa muru. Isaa hatu yoo argan wanni inni hatu sun yoo rubcii diinaaraa geesse. والسارق والسارقة فاقطعوا مرا أيديهما هركوان إسان لميني مرادا. طيب hattuun hattuun gartee sihiriitillee lafa guute amma tanama fixu jirtu amma hattu sihirii san dur sihirii kabiira barjee bira dhaqaniituma ka kitaaba namaa laalu jedhan sheeka kitaaba naa laal jedhanii akkasi bira dhaqanii achirraa fudhatan amma ka deemulleen ka taa'ullee numa dalaga durriyyee hunda harkatti deebi'e sihiriin akkuma telefoonni nama hunda harka seene zamanni oofee falfalallee nama hunda harka naqee jira qalama tokko natti kennime wayiin katabadhaa siin jaa itti kennita yoo inni qalama waayyee jedhee si deebise achi booda ati mallaquma achi asii haasta amma oo qoy qoy asitti hin laafe kophee jalatti hin laafe qoy gabarii jala kaadhe barka duraanuu jara sodaaf jecha gabarii jala kaayate achi fa'a jalaa baasee itti kenna imtihaana duuba tawxiinni waan lafaa badeef sihiriin biyya qabatte waan biraan seen ulumaa'iin tawhiida lallabuu qaban halkanii guyyaa tawxiinni tawxiinni sheekh Huseen hin dhaqinaa qofa osoo hin ta'in Abdulqaadir hin dhaqinaa qofa osoo hin ta'in adda baasanii tafsiilaan adda baafame waan shirkitti nama geessu waan akiraa nama balleessu sirritti biyyi barsiifamuu qaba. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما harka jara lameenii mura hattichaa fi hattitti والسارق hattichaa fi والسارقة hattitti فاقطعوا mura أيديهما harkawwan jara lameenii جزاء بما كسب جزاء galata لأجل مفعولان لأجله جنان اقطعوا أيديهما مجازاة لهم جتشو جزاء بمعنى مجازاة له لهما jara lameenii galata galchuudhaaf jecha galata galchuudhaaf jecha galata khayri osoo hin ta'in gaa adaba hamaa galata galchuudhaaf jecha bimaa kasabaa sababaa waan isaan dalagan saniitiifi galata isaanii galchuuf jecha bimaa kasabaa sababaa waan isaan lameen dalaganiitiif galata isaanii galchuudhaaf jecha nakaalan tankiilan jechu jiilchuudhaaf jecha eenyu jiilchan jarallee waligayrihima nama biraatillee jechu namni biraatillee jalatti ilaale hanni kun hama akkanatti harka lameen nama dhoorganii jedhe sodaataa mire min allaahi allaha irraa ka ta'e galanni sun jechu ka rabbiin murteeyse ka rabbiin murtii isaa dabarse. والله الله سبحانه وتعالى عزيز غالب انجفتها في انتقامه حلو بياتو كيست حكيم أغيس في صنعه هجي إسا كيست دلقا إسا كيست أغيس أجي حكيم أغيس أكفر دلقا يجو آية واي حنا كيستي السارق والسارقة dura hattichatu dura dubbatamee jedhan hattittiin ammoo achi boodatti aante wassaariqatu dhiira moo dhalaatu irra hate dhiira waan annaan dubbatin ga'a dhiirri waa'ee gartee gubna dalaguu keeysatti ammoo dubartii dura dubbatee achi booda dhiiratti aansee jedhan yani dubartii dura dubbatee dhiiratti aanse asitti ammoo dhiira dura dubbateeti dubartitti aanse waa'ee Hannaa keessatti. الزانية والزاني الزانية والزاني الزانية لا والزاني أمو dhiira. Zaaniyaa dhalaa dura dubbate baaba gumnaa keessatti. Maaliifii jennaan yeroo irraa haasa'an ulamaa'in hikmaa baaba hannaa keessatti dhiiratu tokkoffaadha, kanaaf inni dura dubbatamee jedhan. Hanni maal irraa dhufa jennaan onnee qabaachuu irraa dhufa. Nama onnee qabu taata, ka waa onnatu, ka waan sodaanne. Warri waa onnatu, warri waan sodaanne eenyu? Dhiira jechuudha. Kanaaf hanni isaan keessa heddummaata. Baaba gumnaa keessatti ammoo gumni wanni irraa dhufu maali jennaan shahawa, fedhii heddummaatu. Namni fedhii heddummaatu dhiira moo dubarti jennaan dubarti. Kana saayinsiin keenyaa nutti hime jedhe. Akkam jeesitti himeme? Lakkoofsa hangasii hangasiitiin irra caalti. Aaya, duuba baaba san keeysatti waan jarri irra caaltuuf dhiirarra, kanaaf jecha waan san jalqaba ka dalagu hedduminaan ka dhiiratti afeeru, dhiirri si afeerurra isitu dhiira afeera. Dhiirri afeerri malee bar hedduu nama afeeruu hin danda'u. Haga sunda tabaroo guddoo ittiin qabu afeerritti. Inni ganduma afeeran irraa hafuu hin beeyne. Rakkoon isaa san ni afeerama hedduu. Kootu yoo jaanii ayyee nima ja'a. Afeerraa hin taane diduu qaba namni. Warri nama afeeru isaani tokkoffaa. Isaani warri nama afeeru. Afeerriin bifa hedduun argama. Dubbii afaaniitiin argama takka. Deemsa miilaatiin argama lama. Laalcha ijaatiin argama. Lakkawaniin dhumu. Uffataan argama. Dibataan argama. Akshiin adda addaatiin argama. Gaaf tokko gaarii saba kana keessatti jarri lameen tokko adagaa milikitii isaanii mul'isanii mataattoo kanarraa xob xob gad jedhanii beekta. Hadukaa keessa dhaabbatu suma achi ilaale itti jedhe. Namtichi maal yaama jee gisee achi ilaalu kunoo edaa warra adagaa milikitii mul'ise kaan. Aalama guutuu keessa amma jaratu afeere. Silaa yoo inni kanama afeeru taate wanni karaa kana yaatu ganamarraa qabdee galgalatti heddumaami. Hedduma. Irrumaa maqaatuma ijirra dabraatuma akkasuma oola jechuudha. Garuu warri nama afeeru hogguu dhufe itti jaate jechuudha. Nu afeertanii garam deemtarree koottaa jechuudha bar dubbiin. Imtihaana. Shamarran Islaamaa ammoo nama afeeruu hin qabani sharritti. Kanaaf gartee waan afeerriin gama isaanii heddummaatuuf waa'ee gumnaa keessatti jalqaba jara dubbate jechuudha. Azzaaniyatu wazzaanii. Fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Gara faa dhukeetti kaasaa jee jara lachuu. Hattoota harka muraa, warra gumna dalagu ammoo garafa.